soofteeriiwwan baay'ee barbaachisoo ta'an lama kanneen kompiitara keessan irratti fayyadamuu qabdan. Tokkoffaa everything. Inni jalqabaa everything yoo ta'u, ariitii olaanaan faayila feetan tokko kompiitara irra sarchi gochuun akka daftanii argattaniif kan isin gargaarudha. Kompiitara keessan irra faayilli dookumentii yookaanis fooldarii wahii bakka inni dhokate barbaadanii argachuuf siistama isa kan Windowsii fayyadamtanii wayita sarchi gootanitti ariitiin faayila sana isiniif baasuu dhiisuu mala. Soofteerii kana fayyadamuun garuu saffisa ajaa'ibaan faayila sana salphaatti argachuu dandeessu. Lammaffaa Microsoft PC Manager. Soofteerii dhaabbata Microsoft kan ta'e kanaan ammoo wayita kompiitarii keessan dalagaa garaagaraan baay'ee biizii ta'ee isin rakkisutti kilikii tokkicha qofaan buust gootanii akka inni optimized ta'ee performaansii bareedaan sirriitti dalagu gochuu dandeessu. Dabalataanis soofteerii kanaan junk files yookaanis temporary files kanneen faayidaa tokko malee storage qabatanii jiran qulqulleessuu, vaayirasiin yoo jiraate salphaatti iskaan gochuun balleessuu, deep clean up fi meekaanizimii garaagaraa fayyadamuun ammoo storage kompiitaraa optimize gootanii free space dabalataa argachuu kan dandeessan yoo ta'u, piroosesii kompiitara irratti run ta'aa jiran keessaas kanneen reesoorsii guddaa fudhatanii kompiitara keessan biizii godhan salphaatti terminate gochuun cufuu fi faayidaalee garaagaraaf soofteerii hedduu tokko tajaajiludha. Maarree soofteerii kanneen lamaan isaanii iyyuu Telegram channel keenya irraa argachuu dandeessu.